Dhalaa takkaan gaafa heerumtee baate harmallaa yoo jaamte, dhiirti takka gaafa fuutee baate maal jaamti? Oh God. Allah. Wallaahi gaaf tokko dhageetin ture. Qarshii biliyoona takkarraa qarshii takka yoo hir'ise meeqaaf? 900,000,000 fi 99,000,000. Haaya. Qarshii 900,000, qarshii kuma, qoy. Qarshii 900,000 fi 99,000. 99,000 fi qarshii 99. Wow! Hin harkanne. 99. Wallaahi hin harkanne. Yes! Wow, wow, wow! Hin harkanne. Yes! Areeda malee jechuudha. Rifeensa haa, rifeensa bakkeetti. Rifeensa bakka qabee. Dhibee qaama qasa. Akkasi, akkasi, akkasi. Hello, afaan Oromoo immoo. Hello. Ingiliffaadha. Okay, qoy. Hello. Duraan dursee baga nagaa wal agarre. Mu'aaz, maqaa akka kiyyaa qabdammoo, baga nagaan wal agarre. Gaaffii sadiin si qaba. Gaaffiin sadiin akkanatti. Salaata guyyaa salaatamu. Ka jamaan salaatamu, ka sagaleen ol fuudhamtee salaatamu, salaata kami? Salaata guyyaa salaatamu. Egaa akkuma beekamu salaanni guyyaa shaayii fi subii fi makriiba malee hin qabu, ka sagaleen ol fuudhamee zaanamu. Salaanni guyyaa zaanamu, ka jamaan salaatamu, ka sagaleen ol fuudhamee qara'amu salaata kami? Salaata iidaati. Oh my God. Akkamiin yaadatte garuu? Namni hedduun hin yaadatu. Wallahi. Wallahi. Yes! Irriba sii futeefi? No, lakki. Ah, silaan takka lakkii siin jedha. Salaata iidaa. Okay. Kana harkattee jetta? Badhaasni kiyya maali san duratti? Badhaasni yoo sidiin harkate wallahi kaardii 500ti. Kaardii 500. 500. Hayyee. Eh? Hayyee deem. Kumaan fadhaan, 500n fadha. Hayi gaa. Kuma naa godhi. Kuma naa godhi gaa. Baajaajii nu qaali, 500 jechuun baru baanu baajaajii asuma itti galu jechuudha. Maal tikilta 500 galtee si deebistee? Hayi, gaafin akkanatti. Siyaa taatu. Qarshii biliyoona takkarraa qarshii takka yoo hir'ise meeqaaf? Biliyoona takkarraa qarshii takka yoo hir'ise? Meeqaan naaf? Qarshii miiliyoona 900 fi 99 fi 900,000 fi 99,000 fi 99. Irra deebime. Harkadhe. No, irra deebi, bakka macarashaa kanatti qoo waan takka point itti jira. Irra deebi. Sirri na Exam dhaggeeffadhu. ayyaa. Ani hisaaba maskootaan hin qaraan, sirri na dhaggeeffadhu. Ayyaa. 900,000,000 fi 99,000,000. Ayyaa. Qarshii 900,000, qarshii kuma, no, qoy. Qarshii 900,000 fi 99,000. 99,000 fi qarshii 99. Wow! Hin harkanne. 99. Wallahi hin harkanne. Yes! Wow, wow, wow! Hin harkanne. Yes! 9,099. Hin harkanne. Likki laal. Wallahi likkii miti. Viidiyoon rabbanee si garsiisa akka akkas ta'e. Qoy. Moobaayilii dhiisi. Hin Singers, harkanne. singers. Wallahi hin harkanne. Qoy, singers. Bakka likkitti himi, yoo nama si himi haa jechuu deemta. A'aa, hin jiru, hin jiru. Laal. Bileen takka irraa jettee? Isa moobaayilii amma yoo harkatte ni harkattaa bara. Hay, moobaayilli bar wantanatti ni Ni himu bar. baasa wallahi. Maqaa natti ni himu bar. Tartiiba jala deemta gaa, lakkoofsa dijitii isaa lakkaawwattee. Hay, dijitii gisee lakkaawwatte kam jala hin deemne. Hay. Hay. Ah. Biileen takka irraa himi? Eh, haa. Laal. Haa. Biiliyoona takka irraa qarshii takka hir'isuu jechuun akkam ni beektaa? Haa. 900,000,000 fi Ayee. 99,000,000. Haya. Fixe achumatti. Okay. Ouch! Wayi silkii diya jabte. Duubaan gabaa qabaachuun kun bareedduu bareedaadha. Caccabte. Asiin kutte akkanatti. Haa, ofi. Ni kabalta. Nin kabalamaa. Sababa kee itti ni kabalta. Amma duraas takka cabsee jirti jirti misa? Cabte bakka tun lammaffaati. Ah, woy woy. Silkuma kasaaraa cabsaa. Kasaaraa kasaaraa. Qarshii 160,000 wayitti. Woy gaa, 160,000. Yaa, qarshii 500 jettee. Haa. Ah, Hayyee. 900,000,000, 900,000 Aya. fi 99,000,000. Hayyee. Gisa san miliyoona 1 hafa. Qoy naa qaba. Miliyoona 99. Walumatti oofe kaadde. Miliyoona 1 naaf hafe. 900,000 fi 99,000. Miliyoona 99. 900,000 irratti hidhee. 99,000. Qarshii 1999. Harkadhe wallaahi. Wallaahi harkadhe. Dhagee, reefu waan keessaa hir'istee jira. 900 keessaa hir'iste reefu. 9,000 jettee tuma 99. Mucaan tokko Finfinnee dhalate. Diradoo guddate. Ilkee eessa baasa? Yaa Rabbi gaa! Finfinnee dhalate. Diradoo guddate. Ilkee eessa baasa? Afaan keessatti. Oh. Deebisee? My God! Wow! Deebisee wallaahi. Kootu, kootu, kootu! Shuu! Wallaahi wabillahi genius. Amma ati naguma Wallaahi wabillahi deebisee jira. naguma laa ilaa jettu. Aan tokko wallaahi wabillahi ilaale. Finfinnee dhalatee dirra guddate ilkee isa baase. Ilkee bakka barbaadetti baasu, afaan keessa baase ilkee. Maal duraan kee bakka baasan? Dura afaan keessa baase ilkeeni. Bakka. Bakka gaafii reefu tan lamarra deebite sani kana yoo gaafate kallattumaan amma ibirriin si godha, duraan bakka kaardiin jee amma akka ati beektu sanii si godha. Bro, duwwaa sagal, duwwaa sagal. Si ay gaafii reefu irratti deebite sanoo. Gaafii sadan gaafatanii Taree irratti deebite yoo irratti deebiin jiru gaafa siree gaafa. Sanu kumaa bar. Bakka cinaan si godha, amma tanaan si godha. Musee kuma. Kuma. Amma guuta bakka takkita. Waa seera eeglaal hawaasa oonansi naan kan deemcaan kun. Haga notificationii maallaqa naa seenutti keessaas muruun hin ta'u. Haga notificationii maallaqa naa seenutti gaafii tana keessaa muruun hin ta'u. Qarshii kuma kiyya naa dabarsi Muwaas. Muwaas, kuma kiyya naa dabarsi, please. Beekaa jaarinne. No, beekaa hin jiru. Hay, beekaa hin jiru dhugaa jee. Duwwaa sagal. Qoy. Meeqaa jira saayibiriirra? Allah Allah. Waan si gammachiiseef lama godhiif. 2000. Lama godhiif. Taate. Kuma kuma gaa kuma gaa. Hay. Ani bashanii si jaree fasan. Ara muzee. Complete. Nala muwaaz maama. Sisene complete. Waan isin jee si guute. Waan si kijibe. 500 moo. Hay, duba maal si Gaafii dura kana deebisee moo? Bashanii si jaree waan hin jee guute. Eh? Onnola. Garsiisi. Qarshii 500 silkii macarashaa 81tu ergee jiru. Haya. Namni 500 kuma dalagachuu qaba. Gaafii bonus. Amma tana maallaqa ni qabdi tun? Ni qabdi. Ni qabdi? Eh. Qarshii meeqa? 200 qabdi. Dawwaawwan dhugaan godhuun si. 200. Okay, 200. Dalagaadha, dalagaan hin tuffatamtu. Ayyee. Ayyee. Dhiira takkaan dhalaa takkaan gaafa heerumtee baate harmallaa yoo jaamte, dhiirti takka gaafa fuutee baate maal jedhamti? Oh God. Wow. Amma kanarratti si 500 kanna yoo wallaalte. Oh God. Maqaa qabdi. Akkuma maqaan dhalaan san gaafa heerumtee akkuma baate. qabdutti harmallaa jedhamtutti dhiirti maqaan san nama hedduu hin beeku, hayyootaa fi manguddoo qofaa beeka maqaa kana. Allah. Wallaahi gaaf tokko dhageessin ture. Eh? Woy silaa reefu kana fidadhe maal qaba, woyin 500 nyaadhama. Def def. Dhiirti takka, dhalaan takka gaafa heerumte baatee harmalla jedhamti, dhiirti noo maal jedhama? Uu, gaafii kamiiti? Wow. Ayee. Mii maal haa jiruun? Yoo maal jeen qabbanaa? Oh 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 suma qabi yoo. Wallaahi haftuu. Haftuu. Oh God. Bakka akkamiiti? Mm. Mm. Wallaahi ni ulfaatti yaa. Wallaaltee? Eh, wallaahi wallaahi. Afaan Oromootiin hello jechuun maal jechuudha? Hello. Hello jechuun. Hello jechuun hello jechuudha. Afaan Oromootti helloon hiika qaba Ingiliffaatti. Afaan Oromootti maal jechuudha? Hello afaan Oromoo moo? Eh. Hello. Ingiliffaadha. Okay, qoy. Hello. Ah. Awoo, maali gaa? Boo, maali gaa miira kana? Hello nama hiikaa qabdi. Helloon hello dha international. International. Helloon Ingiliffaadha. يا إله العالمين. Hello. Mu'aaz egaa garuu hiikaa lama qaba? Wallahi kan qaba afaan Oromoo. Okay, loqoda loqoda Harargeeti moo loqoda Waaqatii miti akkuma afaan Oromoo jira. Maal? Hello afaan Oromoo jira? Ingiliffaadha helloon bara. Helloon Ingiliffaadha. Akkam naguma? Garuu warri Itoophiyaa guutuutti hello fayyadama. Hiika qabu amma afaan Oromootti Ingiliffaadha jechi hello jedhu. Afaan Oromoo. Gaafa afaan Oromoo ta'u haloo ta'a. Haloo! Warri jedhu. Wala kala'uu jira. Amma beekna tanas wallahi. Naa himi gaafii lamaanuu baruun barbaada. Ah, lamaan himi takkaan sii ta'a. Waan eega dhalatte harkatti. Amma inni bakka kanatti goolii naggalchii warra barbaadu jira bara. Garee hundanaa gaafii sadanuu deebisnaani. Waan eega dhalatte harkattu maali? Maqaa. Waan eega dhalatte harkatte. Maqaa. Maqaa fi rifeensilleen hojii dhalate. Waan Maqaa. Waan maqaa hin ta'in waan maqaa fi areeda hin ta'in Waan eega dhalattu harkattu. harkattu. Osoo hin dhalatiin hin qabdu. Hin qabdu. Qabeenya Waan qaama keetiitirraa. waan qaama kiyyaatirraa qaama kiyya gubbaa waan rifeensa hin ta'in. Waan areeda hin ta'in. Waan areeda hin ta'in. Areeda malee jechuudha. Rifeensa haa rifeensa bakka hedduu tokko jira. Rifeensa maqaa maqaa isaa. Akkasi akkasi akkasi. Argalee. Maqaa isaa naaf ibsi malee baru. Maqaa isaa naaf ibsi. Barsiin jeeru. Maali maqaa isaa? Namni hundi jirra na beekaa. Rifeensa. Rifeensa eessa? Rifeensa. Hayyee rifeensa. Eessa? Rifeensa dho'isatti haaddatan. Rifeensa barataa loo geessuuf taala. Wanta irratti haaddatan osoo hin ta'in kan dho'isatti haaddatan mana keessa. Waaw, harkatee. Argadhee jira. Ayyayyaa. Gaaffii takka. Bu'aas goolii galchuun isaa akka anaa jiraatu. Daawwattoota keenya YouTube kana subscribe godhaadhaa. Jaaffeen fuudheettanii jaaffii biraati bee gaafa jaaffii kaan fuudhee wanta jiru kaanis osuma jiru. Ni jira jira. Kanaafuu Mu'aaziin dhugaa dubbachuuf humna ajaa'ibaatiin ka'ee deemuu jira. Speediin itti deemuu jiru ajaa'iba na godhis yaanoo jechuudha. Kanaaf TikTok isaatis follow godhaadhaa, YouTube isaas subscribe godhaadhaa wanni isin irraa irratti hin jiru. Waan babbareedduu nama bohaarsuu irraa baratan hedduu akka gadhiisu innis asumaan Hedduu galatoomii. Galatoomaadha.